Sidise ani ayyuu miti sindis kanaan dura jechuudha ummanni Oromoos ta'e ummanni kan kelle Sumayyaatiin dubbatini kabajitootaa inaan jechaa turan. Kabajitootaa ittiin dubbatini wal kabajini hanga fakeetii adda dureedha naan jettan hanga har'aa takkatti dubbadhee beeku. Animmoo hadha Saayidoodhaan natti dhufte. Saayidoo kiyya tokko miti. Sababa keetiin waa takkaa ta'u wannan sodaadhusti fakkaatiin zariin kiyya zaree Oromooti. Waa takkan sodaadhu Gondar dhufee jechuudha. Achumatti bakkuma jirtutti dhufee mataarra si koree laal. Buneedhaan maal jetteen? Akka bunaa si akaayee situma jetteen himi? Akka kafanaa si miiccee si afalaal. Akkana si miiccee Kau sirbi tokko maal jedha? Nan dhufan jennee meerre kan dhuftee nan lolan jennee meerre kan loltee egaa sirba wayiiti baadii sirbisaayyuu. Ayyuu itti muddee arte ayyuun amma baqa kaateetti lafaa ol kaateetti amma wanti ayyuu dhaabsisu tokkollee hin jiru. Wanti ayyuu dhaabsisu hin jiru. Baqa miccitee hin hafti. Mirga ishiitti haaftu. Qulqulleessu miiccoo waan biraa miti bar qulqulleessu qulqullina. Isin garuu waan biraatti hiikuuf deemtu miti qulqullina. Ankan hin jedhu. Itu amma masaanuun kun lamaan face to face walitti dhufan akkam wal godhatanii yaaddu. Bifa amma jiru miira amma jiru kanan miira amma akkatti miiccuun kun jiru Sumayyaan akka bunaatti biyya akaawuudhaaf jirtu isheen kun immoo akka wayyaatti biyya miiccuudhaaf jirtu. Ilaaltaniitu bifa kanatu jarri kun lamaan masaanuun kun lamaan walitti dhufanii ilaaltaniitu fiilmii ilaalamu sana katee lamaan walitti balakka caamal wal xafaxafi katee lafarra harii balbal achi namni walirraa qaba. Nagadi isaati kateen immoo balbal achi iyya moo ageessaniittu iyya dubartoonni baay'ee wacus jechuudha. Iyya sana ilaaltaniittu achi immoo lola kana keessatti jechuudha. Ana amma fiilmii isaa ilaalaa hin jiru jechuun haasaa kana yeroon haasa'u fiilmiin isaa moo akkam akka ta'u sammuu kee keessa imeejiin dhufamni isatu natti dhufaa. Nagaan sinimaa ta'u kabajamtoota hordoftoota akkam jirtu nagaa keessanii. Ani baay'ee nagaa koo galata waaqaa ta'u hunda keessaniif iyyuu lafa jirtanitti nagaa irraa afaan tokko siniif haa baay'atu. Egaa dubbiin Saayidoo kun amma haalli inni irra jiru seeresi waasofni haala amma inni keessa galee axaabqinya yookaan dhiphina wayii keessa haala inni amma itti galee ayyuu miti numayyuu nutti ulfaate nu iyyisiisaa jira. Ayyuu Saayidoon akkas ta'uun qaba achitti jennee nuumtuu dubbataa irra sinillee dubbataa jirtu. Mitiire Saayidoon achitti waan tokko akka hin taane jennee nunillee jala dubbataa irra. Ayyuun immoo haadha manaa isaati. Yeroo kana kan dubbanne yoom dubbatti? Yeroo kana kan hin jenne yoom jetti? Yeroo kana zarraaf kan hin jenne masfaraaraa yookaan zaachaa yookaan doorsisa fuutee kan hin ergine yoom ergiti? Erganni waa ta'e ergitiire? Na yeroo kanatti dubbachuun ishii ima barbaachisa. Sirriidha. Akka kana jettee dubbachuun ishiis waan itti dhagaame waa'ee Saayidoo jechuudha. Waan itti dhagaame haasofte waan godhuudhaa qabdu immoo haasofte yoo akkas ta'e maaltu ta'a kan jedhu yaaddoodhaaf waan baay'ee haasofte jirti jechuudha. Inni kan biraa immoo jechuudha. Inni kan biraa viidiyoo ishii keessaa wanti na kolfisiisee nan dhufa kan ishiin jette jechuudha. Nan dhufaa kan jette. Ayyuun jechuudha. Ayyuun amma kana haasawaa ishii keessatti dhugaa qabdi. Dhugaa dubbachuudhaaf Saayidoo qofatu itti gaafatamummaa ayyuu fudhatee jira. Because ayyuun
Ayyuu maatii ishirraa cittee jirti. Maatii ishirraa baatee jirti. Itti gaafatamummaa ayyuu kan harkaa qabu Sa'iidoo qofaadha. Jiruun ayyuu hunduu Sa'iidoo harka jira jechuudha. Maatiin isheedhaa fi dantaan qaban. Sababni isaa ayyuuni tokkoffaan fedhii maatii ishii malee lammaffaan amantaas immoo jijjiirtee jirti. Amantaa ayyuun warri ishii kiristaanadha. Ayyuunis kiristaana. Amma garuu ayyuun haala muslimummaa keessa jirti. Ramadaana tsoomaarti. Kanachummaa jechuudha. Ayyuuni Sa'iidoodhaaf jettee iyyuu musliima taatetti mucattiin kun. Innaa isheen amma tokkoffaan ayyuun fedhii malee warra ishii to'an jaallatiin to'an barbaadiin Sa'iidoo amantaas jijjiirte. Innaa warroo maalii dharee hin aaranii. Kanaafi Sa'iidoon waan tokko ta'e jechuun ayyuudha baay'ee ulfaataadha jechuun Sa'iidoollee waa hin godhinii. Humtuu san argatiin, balaanii san argatiin, hamaanii san argatiin. Yoo jechuudha. Yoommoo wanti ta'e irra gahee ayyuunillee rakkoodha jiruun ishee. Jireenyi ishee rakkoo keessa gala, rakkisaa keessa gala. Mucattiin kun of hin dandeenye, barattee of hin dandeenye, jireenya isheetiin of hin dandeenye, waan tokko dhaabbata tokko hin godhanne, manallee naa hin binneette, mana kiraayillee isatu naa kaffalattee, waan tokkoon of hin dandeenye waan ta'eef mucaan kun jireenyi ishee akkam ta'a kan jedhamudha. Kan amma ishii yaaddoftee dhufte sodaadhaan dhufte kan hundumaa immoo waaqni nu haa baraaru. Sa'iidoo mataa isaatti humtuu san tuqe humtuu isatti hin bu'iini yoo dhabellee yoo ishee dhabellee yoo itti mul'achuu diddellee yoo simachuu diddellee yoo kottu as hin jirachuu baattellee yoo ishee argachuu baattellee nagaa fayyaa miilli nagaa harki fayyaa qaamni nagaa akkuma dhaqee waaqni nagaa fayyaasaa qaama isaa guutuu deebisee haa fidu biyya isaatti kalas isa booda humaa tokko hin ta'u. Ji'a meeqa taa'e gara ji'a torba gahaa jirama. Ergi taa'uu jammare ergisuma yaa ijoollees dhabe maal ta'eere dhukkubsatee hospitaala hin ciisne jechuun haa dhiphatu iyyuu malee haa jooru iyyuu malee midhaan immoo manyan nyaata maan jedhu akka duriis miti akkana Yamaniitti kufees miti amma inuma barbaada malee barbaachan dhaabne malee keessi isaa garuu tasgabbaa'amadha jedhee yaada. Yaa barbaaduun immoo dirqama isa irra jira. Nama tokko lubbuudhaan haga jirutti iddoon jiru amma beekanitti dhaqanii barbaadu. Kanaaf barbaadaa jira. Sa'iidoo waaqni nagaan si agashu. Ayyuutis tasgabbaa'ii hin dhaqiin hisin miicciine harka keetiin immoo miiccuu hin dandeessu. Wayi gassaalaa wayyaa laata miiccuun kun harkaan dandeessee miidhu. Sumayyaan immoo kan akooftu sun harkaan dandeessee akoofti immoo kan maashinii sanaan akka maashiniin buna irratti naqanii godhee naannessee buna fataa godhee akaafsu hin jiramni immoo sarara keessa gootee naannessuu firee ishee akooftee nan akaattee akaa'een tuma jette sana buniidhaan jette baay'ee bunee immoo buniidhaan simsi akaa'uudha kan jette isheedhaan nagaa buusi. Abeet warri ganama saanuu qabaatan ilililili jedha isinii tole ganaa warri masaanuu biratti godhatanii masaanuu keessan faanatan gaafa isin dabbaru akkanatti gadi waatanii viidiyoodhaan nukkee walirraa gastu viidiyoo keessa miimooriitiin teessanii kolfitu yeroo akkasii akkamitti akkannaa sa'ettanii muudii ofirratti qabattu. Kadamuu nutsune ani masaanuu sin qabu masaanuu sin qabaadhu ammas masaanuu qabu for the future no masaanuu mamnuudha ay fakkadam silazii akkasigaa jara keenya jabaadha waan xuru fidaartu jabaadha.